ashamar ka fune daawatoota fi ordoftoota anole global media akkam jirtan nageen rabbi guddan bakuma sin jirtan itti sin ra hajiraatu jecham e je mirra qoppi adda qabadde isinif dia dera qoppi kenna guyyaarra keessatti akkuma suura irratti argitan kana waahe hida laga abbayyaat ilaalla jechuudha hidi laga abbayyaa kuni ajenda gudda addunyaa kenna ta'e jira jechuudha anis asirratti gaggabaabsee ergaa isinii dabarsuu barbaadu jira jechuudha qabxiiwwan hedduu kaafne ilaalla daqiiqaa 10 hin caalchifnu gaggabaabsine irra haasoyna namni hunduyyoo dhageeffate baay'ee isa fayyadaa jedhee amana keessattuu namni oromoo taate ilmi oromoo dubbii tana yoo dhageeffatte baay'ee si fayyaddii sitti hin dheeressu gaggabaabsee waa'ee hidha laga abbayyaa kanarratti hubannoo kennuu barbaada jechuudha bishaan laga abbayyaa kuni bishaan ajandaa guddaa addunyaatti ta'eetiniin yeroo ammaa addunyaan guutuun waa'ee isaa raasaa jirtu jechuudha ijoolleen oromummoo asirratti warroota hubannoo hin qabnetu jira asirratti hubannoo walii qooduun dirqama waan ta'eef anis waan qiqqeendeeffadhe qabadhee isinii dhufee jira hanga xumura qophii kiyyaatti nafaana turaan affeerraa kootiin. Egaan daawwattootaa fi kabajamtoota AGM guyyaa har'aa akkuma mata duree irratti isinii kaase waa'ee hidha laga abbayyaa ilaalla. Jalqaba bishaan kuni bishaan guddaadha galaana guddaadha jechuudha galaana biyyooti sadii walitti qaban bishaan kana maddi ka'umsa isaa Itoophiyaa ta'uyyuu Itoophiyaan kophaatti hin qabdu Suudaan kophaatti hin qabdu Masriileen kophaatti hin qabdu bishaan ka biyyoota sadiin kanaati jechuudha biyyoonni sadiin kun qixa bishaan kanarraa fayyadamu mirga qabu jechuudha ammas. Kallattii amantaatiinuu osoo kalaallu taate akka amantaa ortodoksiitiittis keessaa akka amantaa musliimaatiittis ka'anii sirriitti beekuu ilmi namaa waa sadii walitti qaba. Bishaan guddaa waan akka baharaa waan akka lagaa bishaan gurguddaa walitti qaba. Bishaan gurguddaa walitti qaba. Ibidda walitti qaba. Kaloo walitti qaba. Kaloo namni walitti kalataa jechuudha. Rasulli maal jedhan annaasu shurakaa'uun fi thalaasa almaa'u walkilaa'u wannaar sadiin kan walitti qabnaa jechuudha amma haasawa tokko tokko yeroo agarru akka waan bishaan kun kan Itoophiyaa qofa tahee akkasitti haasa'amaa jechuudha no bishaan keenya sadiini biyyooti kunniin sadiin hundi irraa fayyadamuun dirqamaa jechuudha waa'ee adirraa dubbachuu barbaadu qabxiin isa kanaa miti waa'ee Itoophiyaan. Mootummaan Itoophiyaa bishaan kanaan shira siyaasaa shira qabsoo oromoo ittiin awwaalu shira qabsoo oromoo itti dadhabsiisu tooftaa guddaa bishaan kana godhateetiin deemaa jira jechuudha qabsoo oromoo laaffisuudhaaf tooftaan guddaan Dr. Abiy baafate waa'ee bishaan kanaati jechuudha kanaaf bishaan kana hin barbaannu nuun fayyadu jenna bishaan kun qabsoo oromoo nuun caalu bishaan kun. Sabboonummaa keenya nuun caalu bishaan kun bilisummaa oromoo nuun caalu bishaan kun walabummaa oromiyaa nuun caalu jechuudha kanaaf bishaan kana gubbaa eeksii kaayee isinii fide jechuudha tooftaa Dr. Abiy Ahmed amma oofaa jiru gaggabaabsee waa'ee bishaan kanaatti wal qabsiisee isinii fimaa jechuudha tokkoffaa akkuma argaa jirru biyya keessaa mormitoonni gama oromootiinis. Gama amaaraatiinis gara sidaamaatiinis namuu akka saba ofiititti of ijaaree filannoo dhufuuf of qopheessaa jechuudha filannoo dhufu kabaatii muraasa booda gaggeeffamu of qopheessee jira jechuudha namni hundu gama oromootiin abdii hin qabu Dr. Abiy oromoo irraa abdii muratee jira kaafaa'oon waan dalagaa jiru nagartan paabaa'oon waan dalagaa jiru nagartan abaa'oon waan dalagaa jiru nagartan ummanni guutuun. Kafaa'o paabaa'o abaa'o deeggaraa jechuudha piippii of keessaa haqee darbee jira uummanni oromoo yoo isan filanne amaarri hin filata Dr. Abiyyiin hin filatu jechuudha kanaaf ajandaa bishaanii kana fidaniitiin rakkoo siyaasa nu jidduu haa dhiifnu weerarri biyya alaati nutti banamee jira birmadummaan biyyaa tuqamee jira. Kanaaf rakkoo teenna itti deebinaa yeroof rakkoo teenna tana dhiifnee rakkoo san irratti haa xiyyeeffannu jechuudhaan umrii bulchiinsa isaa dheereffachuu barbaada gabrummaa nurratti dheeressuu barbaada adeemsa kana keessatti immoo olaantummaa sirna nafxanyaa ijaaraa deemaa jechuudha kanan ayyamna nuti qeerroon oromoo abadan hin ayyamnu kanaaf bishaan kun qilee haa seenu jechuudha kanaaf eksii irra kanne.
inni lammata maqaa bishaan kanaatiin qonnaan bulaa Oromoo irraa, daldalaa Oromoo irraa, haadha Oromoo irraa, abboo Oromoo irraa mallaqa guurataa jiranii jechuudha. Amma yoo gartan biyya keessatti saddeet duwwaa duwwaa jedhaniitiin saddeet tokko duwwaa duwwaa moo saddeet duwwaa duwwaa jedhanii bishaan kana gargaaruuf abbaa illa mardaat ganzabii laakuu jedhaniitiin ummata ittiin saamaa jiran. Ummata biyya kennaa ta'uufii isaatiifuu hiyyummaa nyaattee fixxe, ta'u waan ijoollee ofii nyaachisatu dhabe, ka waan kiraa manaa kafalatu dhabe, kaan qaraxaan, kaan maaliin immata dhiiga dhugaa jiranii jechuudha. Irrattuu dabalanii ammallee hidhala gabbayyaatiif ummata kana boondii bichisanii dirqamaan qonnaan bulaa kenna ganda baadiyyaatti tumaniitiin birrii 50, birrii 100, 200, 300 irraa guuraa turanii ammallee hafte jedhaniitiin mallaqa kiisa qonnaan bulaa kennaatirraa humnaan guuruu jiranii jechuudha. Aanaan mallaqa haganaa fiduu qabdanii aanaan haganaa mallaqa 100,000 aanaan haganaa mallaqa 100,000 biyya keessan bilbilaa gaafadha. Waan biyya keessa jiru laalaa deemaa gaafadha. Kutaa hundatti Oromiyaa hundatti jechuudha. Kanaaf gama tokkoon umrii bulchiinsa isaa ittiin dheereffachuuf, gama kaaniin immoo dinagdee ittiin sassaabbachuuf hunda caalaa siyaasa ittiin dalagataa jiranii jechuudha. Jawaar Mohaammed, Jeneraal Kamaal Galchuu, Mararaa Guddinaa, Da'awud Ibsaa lubbuu itti fuudhaniitiin hin qabanii jiranii jechuudha Abiy Ahmed. Kanaaf dhimmi biyya keessaa dhimma laga kanaa nuun caaluu jedhaniitiin dhimma biyyoolessaa, dhimma birmaduu. Itoophiyaan nuuf biyyaa miti. Biyyi teennaa Oromiyaadha. Ummati Oromoo ka hanga kaleessaatti qabsaa tureef biyya walaba taate Oromiyaa walabaa ijaarrachuufi jechuudha. Akkuma kaartaa irratti agartan kana Oromiyaa walabaa ijaarrachuufi jechuudha. Arra maqaa Dr. Abiy Ahmediin abdiin kun kaayyoon kun dukkanaa'aa jiraa jechuudha. Namtichi kuni deemee eenyummaa kenna, aadaa kenna miiliki caalaa nu harka balleessuu deemaa jechuudha. Oromoon Itoophiyaa diiguudhaaf qabsaan turre. Jeneraal Waaqoo faayeen nuun lolan, Jaarraa Abbaa Gadaa faayeen nuun lolan, Leenjisoo Diigaa faayeen nuun lolan, Bakar Waaree faayeen nuun lolan, Mucee Ahmed Mucee faayeen nuun lolan, Itoophiyaa impaayera kana diiguudhaaf lolan. Itoophiyaan tun biyya teennaa miti. Abboonni teenna Itoophiyaa kana diiganii biyya Oromoo ijaaruudhaaf lolaa turan, Oromiyaa ijaaruudhaaf lolaa turanii jechuudha. Arras qabsoon biyya keessatti godhamu warra akka paartileen akka ABO, akka PABO warri Oromiyaa walaba ijaaruutti amanu filannoon haqaa gaggeeffame ummanni sagalee isaatiin hiree isaa akka murteeffatu karaa banuudhaaf karaa dimokiraasiitiin qabsaa'aa jiran malee har'allee gaafiin walabummaa jira, har'allee gaafiin bilisummaa jira. Qabsoon abboonni keenya irratti wareegaman, qabsoon obboleeyyan keenya irratti wareegaman, qabsoon walabummaa Oromiyaa, qabsoon bilisummaa uummata Oromoo, birmadummaa Oromiyaa abadan ima hin bannee jechuudha. Ima hin cinnee jechuudha. Haga lubbuun jirru qabsootan itti fufsiifna. Oromiyaa walaba karaa qawweetiinis haa ta'u, karaa dimokiraasiitiinis haa ta'u, Oromiyaa walabni ijaaramuun kuni waan shakkii hin qabne jechuudha. Abadan kana jala muraa itti deema. Inni biraa kanaaf ummanni keenya baree dhimma laga Abbayyaa kaasuu hin qabu jechuudha. Waa tokko uummata Oromootii dhaamuu barbaada. Dr. Abiy Ahmed qabsoo Oromoo gaafa dadhabsiisuu hedu, gaafa sabboonummaa Oromoo balleessuu hedu hojiin guddaan isaa maa inni? Qabsoo uummata Oromoo kana haga har'aa turuudhaaf shoora guddaa kan taphate adda bilisummaa Oromooti jechuudha. Warra akka Jeneraal Kamaal Galchuu, warra akka Daawud Ibsaa, warra akka Galaasaa Dilboo isaan kanniini jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa wanta qabsaa'ota kana biyya keessaa ari'eetiin hin jedhe. Qabsaa'onni kunniin biyya ollaa keessa turan, Suudaan keessa turan, Keeniyaa keessa turan, Somaaliyaa keessa turan, Eertiraa keessa turan jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa qabsaa'ota kanniin Keeniyaa keessaa baasee, Suudaan keessaa baasee, Somaaliyaa keessaa isaan baasee akira deemanii eessatti baqatan? Eertiraatti baqatanii jechuudha. Eertiraan Itoophiyaa wajjin waan lola qabduuf waan Itoophiyaa wajjin wal hin feeneef qabsaa'ota kanniin ofitti hammattee ummati Oromoo adda bilisummaa Oromoo achirraa lolaa ture jechuudha. Arra adeemsa Abiyyiitti jiru kana laalaa dhiiroo kaleessa Tigraayyuu TPLF'uuf dura dhaabataa turre. Arra Dr. Abiyyi hojiin itti jiru kana laalaa. Siidaa Miniliik, siidaa Hayila Sillaasee, ol aantummaa Habashaa nurratti deebisaa jiraa jechuudha. Dhiiroo bakka Dr. Abiyyi jiru kana osoo Biraanuu Naggaa dhufee bara waan kana nurratti hin dalagu.
namtichi oromo gane gara internet nu de majira oso namtichi kuni filanno kanas humnani tikafu futate gafi oromo yo debisu dide namtichi kuni ertra arkati galfate jira namtichi kuni sudani arkati galfate jira namtichi kuni somali arkati galfate jira namtichi kuni jibuti arkati galfate jira namtichi kuni kenya arkati galfate jira me abdin kara filannotin abdin kara demokrasi tin jiru yo ka dukkana utate diro dubben kapso oromo istati oromon er sarrahum naisa itichetin in kapsa biye ollata kanafi ma mediro hinjirtu ya juda biye takiti yo ka jira utate biye masri kana je juda masrin iro heddu video won boda singer sisa iro heddu kapso oromo cina kada batan dubata turan hoggantoni biye masri kapso oromo degaru daf waye ummata oromo dubata jirani je juda fedas kabu je juda kanaf ummanni kuni fira kapso kenati bor akka oromo titi kapso oromo tanati oso mudan galte biwa humna rakur fe fanati nin kapso fnu bargat kana boda oromo biye ke sambo biyu misa ke staiti nin duwa garu mehebi akka tasa carran akka yero darbeo kanu mudatu tate motumman kuni otar kanfi kafulo tate dirkama dubbe way goda tebu sona leo kajira tate biye irawa wayde lay dud qabachu qabda biyi suni motu hinjirtu je chuda irtran hinjirtu arra sudan hinjirtu arra kenya hinjirtu arra somalia hinjirtu arra je chuda kanaf biyi tuni biye ormati oromo ummata kana wajinjirachu sirriti beksu qabaje chuda ethiopian hida himmalatte siti kana dunyalle di barati goda jirti hida namni akka digamu barbadu hinjiru ethiopia len dar ram fayedamti garu akka masrin hindumnetti ra fayedamu qabdi jechuda ummat ethiopia bishan sami buun jirata irre dunisa hagar aiti suman jirata turre garu ummanni kuni romni tokki sami bu bishan kanan jirata jechuda bishan kuni wato kota yejnanin ummanni masri hinduma jechuda kanaf ummanni masri waye bishan yo takasan anil mas'alatul maut wal hayat jedan kanaf ethiopia len siyasa tindalaga chufi male bishan kana gaddi ftiye chuda kanaf siyasa isan qabso ke na itidugul chuda fitti bahajiran kana abadan ayyamun qamnu dura dabachu qamna siyasa dr abiy ango irturuf ittifaye damajru kana bishan la gabbay harkada ufin qamnu jalate mallate subar bishan kuni kabiyot sadiniti sudan irrafaye demu qawdi masrin irrafaye demu qabdi garu motuman ethiopia deggar sa biye ke sada be tinarga chudaf bishan kana tidi mabahajira qabso oromo tindugul chudema carra filanno asde mu kana ratti oromo qabu dukane sudema je chuda ijollen kin ummati oromo wan kana be ketinin taba siyasa dr abiy ahmed taba tajru kana dura dabate fashal sisu qabaje chuda nuti ummata masri tigaran jabanno bishan akarraqi tumbar banno bishan maysani ga ergame fi kanu ga ummatu akka wansan yo gutamelle wani sunaka gutamu barbanna je chuda nuti ummata aswani tigara jabachu tumbar banno aswan jechun ummata kush oromon kush aswan kush obbole yankena biye masri kana kesa jiratan aswan jiratan bishan kun gafati te ummati aswani le midama je chuda obbolegen ke nakush akami daman himbar banu ummati aswan akabelan dumun barbanu ummati aswan akadebun dumun barbanu ummani masri akabelan dumun barbanu ummani masri akadebun dumun barbanu ummani masri bishan kan rafayedamu haqa gutu qaba nuhundu rafayedamu haqa gutu qamna je chuda ijolle ke natoko bishan kuni waye birma dumati waye maliti abbay oromia ke sanjuru by the way isa oromia kese juru nuti warri nanno bale nanno guji nanno borana jiru diro gannal rafa yedamne humna ibsa gannal rafa yedamne gannale nu kese oso juru humni ibsa su nu kese oso juru ummani kenna kurazi ni ibsatu ummani kenna fanu san ibsatu ijolin arsias rubame malka wa kanna oso nu kese juru robe garjeda gubba ummani adabba ibsate kurazin ibsatu ummani arsi lita ummani arsi baha bisha wakanna irra wabe irra fayedame ummani bale wabe irra fayedame hida wakanna yachura kawabe irra tijarame irra fayedame ummani kenna kurazin ibsatu ummani kenna fanusa ibsatu warijima gibe irra fayedame ummani kenna jima kurazin ibsatu fanusa ibsatu
awash irra fayyadamne hin fayyadamne jechuudha dhiiroo kenna ka oromiyaa keessaa ba'e bishaan kenna ka hidhi irratti humni elektirikaa ijaarame irraayyuu fayyadamaa hin jirru abbaa irraa fayyadamne jettaniitiin hin abdii hin godhatina kun kijiba oromoon ka fayyadamuu danda'u oromoon ka gannaaletti waakkannatti awaashitti gibeetti ka fayyadamuu danda'u gaafa bilisa ba'e qofa gaafa biyya mataa isaa ijaarrate qofaa jechuudha sila kana ta'eef Dr. Abiy Ahmed dhimma laga abbaa irratti siyaasa gaggeeffataa jira gowwoomnee deeggarsa ta'uuf hin qabnu Dr. Abiy Ahmed diina ummata oromooti diina qabsoo ummata oromooti kan ammootu hojii nutti agarsiise jechuudha siidaa miilik ijaaree hojii nutti agarsiise jechuudha seenaa aanolee barnoota keessaa baasee hojii nutti agarsiise jechuudha seenaa kaarramarraa jedheetiniin dhumaatii ummata oromootiif ummata sumaalee bahaa nutti faarsuudhaan diinummaa isaa nutti agarsiise jechuudha Jawaar Muhammad ajjeesuudhaaf yaaduudhaan diinummaa isaa nutti agarsiise jechuudha lamma magarsaa aangoo irraa dhayuudhaan pirezidaantii mootummaa naannoo oromiyaa irraa dhayuudhaan xayyibaa hasanfaa dhayuudhaan diina qabsoo oromoo ta'uu isaa nutti agarsiise kana caalaa maal hanga eessi garsiise mandi eessi garsiise gabbu'ee mana si haka bu'u heddaa jedha wita qoosu oromoon sila kana caalaa nama kana eessa bira dhaabbanna namni kun diina ummata oromooti oromoon nama kana jabaatee filannoo as deemu kana irratti ofirraa kuffisuu danda'u qabaa jechuudha biyya isaa oromiyaa walabaa ijaarrachuu qabaa jechuudha Itoophiyaan biyya Oromoo diiguudhaan Oromiyaa diiguudhaan biyya Sumaalee diiguudhaan biyya Affaar diiguudhaan ijaaramte ummati Affaar walabaa bahuuf biyya isaa walabaa baafachuuf qabsa ummanni Tigraayi walaboomte biyya walabaa ijaarrachuuf qabsa ummanni Sumaalee biyya walabaa ijaarrachuuf qabsa Oromoon biyya walabaa ijaarrachuuf qabsa warra Habashaa malee eenyullee Itoophiyaa tana tursiisuuf warri qabsa hunjiru jechuudha endogongorina. Sabooti amma isinii waame kun hundi fottoquu barbaadanii jechuudha Itoophiyaa tanarraa najaa ba'uu barbaadanii jechuudha kanaaf hin gowwoomina qabsoo teessan irratti jabaadha umma namtichi kun diina oromooti nu balleessuu barbaada qabsoo teenna balleessuu barbaada nu habashoomsuu barbaada Itoophiyaatti nu galchuu barbaada kanaaf nama kana dura dhaabbachuu danda'u qabna abbaayiin siyaasa dalagataa jira gowwoomuuf hin qabnu dhimma isaati. Abbaay qabsoo keenya nuun caalu abbaay ummata as waan obboleeyyan keenya nuun caalu kanaaf dhaamsa kana isinii dabarsuu barbaada kanaan gowwoomuu qabnu jajjabaadha qophiin keenya guyyaarraa kanumaan goolabamaa yeroo biraa qophii biraatiin walitti deebina waan nu daawwataniif guddaa galatooma.